الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. في غمرة بهجتنا هنوا يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنوا يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعيد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعيد، دامت مساعيد. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة لاعبها بكل أشجانك، فيه الفرحة معهودة. Ormi maqaa suufiyyootaa himatan, ol koranii tulluu gubbaa qubatan, hadraajanii galma guddaa jaarratan, isaaniif mala nyaataa dhawatan, samee kamiin shafaa nabii arkatan. Namni gizeen du'aa naa godhaa jeen rabbi hajjii si haa geessu naan jedhanii hajjii amata naa kadhatan jee. Ana ammaafuu jaartiif ilmaan wal dhabe hajjii naa kadhatanii maali jee. Ati irra hajjii jalaadhaa fi haajuma jiru sana akka duraan jee. Warra magaalaa tokko tokko ka afaan diimeffatu, nama mataa waa daalacheeffatu kana arge. Afaan diimessanii kottee magarsanii bineensa fakkaatan, kottee magarsanii silaa tokko taate qabanii hidhanii biyya guutuun maraate duuba maal godhanii. Jajjabeetoo yaa qayrooto naaf jiraadhaa nagayetti, handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinneedhatti. Handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinneedhatti. Allahu Allah ya Rabbi ya Maulahu lahul mulku wahdahu la sharika lahu. Silaa banne annaan badduu baanne qophaarri sagaraa naqatte Qur'aan. Asirraa maraatu jalqabe. Hayyee. Anas Abdooshii Raayyaa Abbaa Maccaa ifaajuun isaanii kun diin rabbiitii jecha wal nu haa agarsiisuu diin sanumaa jechaa. Wayyaan eebbaa irree tan qabne sigaale. Hayyee. Gurguddatte ijoolleen humna teetii olii. Osoo sitti hin dhiine deemiif irraa galii. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun la ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu la ilaha. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Maashaallah, daawwattoota keenyaa kanneen addunyaa mararra jirtan, bakka Rabbiin Iida al-Adhaa guyyaa kabajamaa bara 1443tiin isin gahe, bakka jirtanitti, kanneen biyya keessa jirtan, ka biyya alaa jirtan, kanneen ammas gammachuurra jirtan, bakka jirtanitti bagattiin isin gaheen isin hin ja'a. Kanneen gaddarra jirtanis Rabbi keessa isin haa baasuun isin hin ja'a. Iiddigaa shir je'ee koon hidhaa jiraatee, koon fayyaa dhabee, koon rakkatee, kan adda addaa, koon gammachuurra osoo neefi jiruutis numa jira. Hogguuniif kana cal jennee kana tatteenyu kana namoota miidhamtootaas ni irraanfannelleen seenaa. Laakiin gaa asumallee teenyee du'aayillee goonuuf jenneeti malee, nutis adda faffacaanee yooneefi boonye akkamitti sagaleellee isaaniifillee taane jenneeti. Kanneen obboleeyyan keenya Suudii Arabiyaa haa ta'u, iddoo bakka biraattis haa ta'u, bakka nuti beeknuu fi bakka nuti hin beeknettis rakkoo keessa jiran, ka hidhaa keessa jiranis Rabbi isaan haa baasu. Sunis isin irraanfannee saniifin tanaan dura dursee isin hin jechaa. Guyyaa irraan tanaa magaalaa Harar, magaalaa Adaree Biyyoodha. Mana obboleessa keenya Haajii Abdii Muummeedha. Achi teenyeeti iida godhuudha jirra. Akkuma reefu daawwattanii, eega salaatarraa baanee dhufnee nyaannee, ammaan tanaas gaagatteenyee gammachuudhaa wajjiniin. Arraan tana gammachuu tana laata zabana dur, yeroo teeknoloojiidhaan hin ta'in, yeroo miidiyaan hin jirre, namootuma bakka san jiru qofa gammachuu qoodarraa fudhata. Zaban ammaa immoo dhaloota boodaatiif illee ni kaayaniif yeroo san keessa jirra. Alhamdulillahi. Teknooloojiin tun illee habalee karaa lamaati. Warra bu'aa irraa buufatu Rabbi nu haa godhu. Ka kheyrii keessa kaayu Rabbi nu haa godhu. Warra social media irratti hin fincaannes Rabbi nu haa godhu. Barreeffama tokkoon ganamuma kana dubbise, namoota social media irra fincaanuu jira yaa. Ka akkami jennaan, seenaan tun bilaash hin dubbatamne jiran. Zabana dur keessatti gurbaan tokko hajjii dhaqe. Akkuma hajjii dhaqetti namni tokko isan beeku. Namni akkana wallee isa wallaale kun, isa wallaale kun, kan akkana yaa'u kun isa aarsee, namni nan beeku dhiiroo, ani wallaalame akkami jeetuma akkaan beekamu je'ee ka'ee bakka bishaan Zamzam dhaqee, eela bishaan Zamzam keessatti uummatuma guutuu keessa fincaan fincaanee jee dhaabbate. Aboo, kun bishaan nun najise janii itti iyyanii kaafaan isaa beekuu fi kaafaan isaa hin beekne qabanii bakka bulchaa Masjidul Haraam, bulchaa Makkaa bira geessan jee. Hogguun ifi geessan, "Maa hamalaka?" jeen jee. Maaltu achi fincaan hudhatte? Ati shinti beetii wallaalte moo hammaama bakka wallaalte moo maaltu chis godhe jennaani, wayna godhe moo beekamuudha jeen jee. Beekamuu barbaaduuf. Beekamuu barbaaduudhaafiin asi fincaane jeen jee. Akkasi har'aan tana warri beekamuu barbaaduudhaaf maraachee, kuun nama arrabsee, kuun amantii laaqee, waan adda addaa, kuun nama rifachiisee, bara akkasitu jira. Kuun nama baareessee, waan adda addaa warri jiru sunis warra beekamuudhaaf social media irra fincaanuudha jiru. Akkasin nutillee warra akkasiirraa Rabbi nu haa baraaru isinin jechaa. Gammachuu tana wajjiniin qooda fudhanna jenneeti. Meegaa mirga kiyyaaniin eegala. Bagattiin isin gee isinin jee, salaamtaa isinin jee, wachi booda haasawa. Maqaa isaatis namni hundi arraan isarraan himu. Wal garsiisan malee maal jansa? Waliin barsiisanii jedhan. Waan akkas jedhaniif jecha kan mirga firraa, kan mirga kiyyaa tokkicha kana maqaan waan dhawaa. Obboleessa keenya Ustaaz Anas Muhammad kan isin beektan, maqaa isaatiis himee bagattiin isin gee akka isin hin jehuun jechuu barbaade. Hayyee, bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daawwattoota, hordoftoota TV Hamilton kan toora kanaan nu daawwachaa jirtan hunda keessan, warra ala jirtanis ka biyya jirtanis, nageenyi Rabbii hunda keessan irrattuu haa jiraatu. Baga iida waggaa 1443 hijiraa rasuula keenyaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi nuufi isinis ittiin nu gahe, warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa godhugaa. Nama hedduun nu biraa fuudhe, nama hedduun nu biraa fuudhame. Jiraannee Rabbiif galannee haa gahu, as geenyee wal garre. Jiraannee as gahuun galata Rabbii irraa ka akkaan guddaati. Nagee nuu kennee, shororkaa takkaan maletti, rabshaa takkaan maletti, rifaatuu takkaan maletti, gaddi hawaasa keenyaa kan alaa fi keessaa nu gaddisiisullee bakka jirrutti nagee nu godhee, hunduma keenyaa nu jiraachisee asiin nu gahuun ni'imaa Rabbii irraa ta akkaan guddooti. Warra amatu walitti deddeebi'ee kana wal arku Rabbi nu haa godhuun isiniin jaa. Ciid Mubaarak irra deebinee, warra baranaa kabare hedduu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa bakka jirtan hundatti، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbii keenyaaf galannee haga alhamdulillah baga Rabbiin har'aa iida har'aa kana iida guddaa iida kabajamaa iida akkaan beekamu iida ummanni islaamaa ka addunyaa guutuu tana keessa jiru adii gurraachaa fi hamaa fi gaarii fi fokkotaa bareedaa hundi guyyaa tokkotti iida guddoo san abbayyaa itti walgaan san harama guddaa san kabajamaa san iida achi kabajamu san baga iida kanaan isin gahe. Alhamdulillah, walumaanuu baga geenye. Warri rakkoo keessa jirtanis akkuma reefu shayini jee rakkoon teeysan harka namaan jirtu harkuma Rabbii jirti. Rabbi furmaata isinii haa fidu. Faayidaa jirus namni kabeeynuu fi kan beeyneetu abalufaa jaanii waan lakkaawaan hin qabu. Kun annan dubbanne waan an ja'an hin qabu. Yaa Rabbi, nama hidhaa jiru baase hogga jedhan hunduma baanan. Namni keenya mataa mataan na dhawaa ja'a, abalufaan dubbanne ja'a, nufaan dubbanne joo warra Su'uudii san faa jedhanii barkana jedhan. Akkana jedhee. Akkasii miti jarana, tokko tokko dhawumi Rabbiin itti himuun feesisu. Yaa Rabbi, warra hidhaa jiru hogga ja'an hunduma baana. Harakkacho hidhaa osoo hin ta'in ammas rakkoo biraa keessa kan jirus ni jira. Warra biyyarraa buqqa'ee dhiibamee muka jala jiru jira. Warra sharaa keessa jiru jira. Kan nuti imma asii dilli kun asii guuramee taa'u jiru nama waan nyaatu dhabee muka jalatti roobni itti roobu jiru jira. Mana isaarraa buqqa'ee rakkoo biyyaatiin jechuudha. Saniifuu kana hunda Rabbiin furmaata nu haa fidu. Akkasuma wajjiin akkuma isheen reefu jee inni nafu. Akkasii nafu waa'ee. Isaaniifis ciiduma, nuufis ciiduma. Isaanuma saniinuu baga Rabbi itti isiniin gahee jennaan rakkuma san keessatti. Akkasii. Isaanuma saniinuu bara akkasii cufee isaa bara. Akkasii. Isaanummaan sanuu baga ciida gahan. Akkasi. Rakkuma keessa jiran sanittuu ciida sanii gammaduu qaban. Alhamdulillahi, Rabbiin ka gaafa amma duraas ciida kana duraa gaafa rakkoon tun irra hin gahiniin dura akka keenya kanatti ciida godhuu turan. Akkasi. Ciidni isaanii irra guddaan ciida isaanii ka amma keessa jiran santu ciida bareeda jeetii yaada. Maaliif jennaan hedduu Rabbi nama yaadachiisa. Hedduu Rabbi nama yaadachiisa. San keessatti ciida goonee har'a ciida asin numuu deemi Rabbiin alhamdulillahi warri jechuu qabu isaanii jechuu fedheeti. Asuma irratti hin dhaabbadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، obboleeyyan keenya islaamaa, baga Rabbiin guyyaa Iidul Adhaa guyyaa kabajamaa kana Rabbi waliin nuun ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin guyyaa gaarii kana mana obboleessa keenya Haaji Abdii Muummeetti anillee Baabbil irraa hin dhufee waliin nu fide. Maqaan kiyya Shee Abdii Rashiid Yuusuf. Obboleessa keenya Jamaal Haaji itti gaafatamaa TV Hamilton bahaa isaan naaf heeree isallee jazaakumullahu khairal jazaa'i. Obboleeyyan keenya kana kan yeroo rakkoo keessaa hedduu isaanii Rabbi kadhachaa turre, Shee Abdooshii fi Alasii fi Shee Mikaa'el. Mikaa'el, baga Rabbi ol nu garsiiseen isin hin jaamee duranummaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Warra bare hedduu Rabbi nu haa godhu. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jalqaba irratti guyyaan irraan tanaa guyyaa gammachuuti. Mana Haaji Abdii Muummeetti wanni guyyaa irraan tanaa adda godhu ustaazan qaqqaaliin kun lafa fagoodhaa deemanii bakka takkatti wal geenyee Harar, magaalaa Hararitti mana Haaji Abdii wal ga'uun carraa bareedaadha. Hunda keessanuu baga Rabbiin itti isiniin ga'e. تقبل الله منا ومنكم. Rabbiin irraa haa qabinu isiniin jaa. Barakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Ahmad Nanjani. Ayyee. Baga isin geessu cufaanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Daawwattoota salaam. keenya kan TV Hamilton kan dhiyaatii fi kan bahaa haalaatii fi keessaatiis baga guyyaa kana Rabbiin isin geen isiniin jaa. Har'a guyyaan kun alhamdulillahi rabbil alamin guyyaa gammachuuti. Mana obboleessa keenya Haaji Abdiititti wal gahuu keenyaaf gammachuu guddootu nu dhagayama. Isaas Rabbiin gartee qophii tana fakkaattu kana qopheessee asitti gartee nu afeeree asitti iida gaggeessuudhaaf gammachuu guddoon na dhagayama. Iid mubaarak, kullu aamin wa antum bikhayr, baga waliin geenyeen jechuu barbaada. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. بسم الله، الحمد لله. Baga warra mana kana keessa jiru irraa hin eegala. Iida Iidal Adhaa qabara 1443tiin isin ga'een ja'a. Itti aansuudhaan ummata muslimaa kan afaan Oromoodhaa dubbatan biyya keessaa fi biyya alaatti argaman hundaa'u asirraa Ciidal Mubaarak jechuudhaan hin barbaada. Akkuma Ustaaz Kadir jeetti mana kiyya kanatti egaa yeroo hedduudhaan iidee egaan jaaree itti galerraayi iida baranaa wanni adda taasisa. Walaleessitoonni yookiin shaaciroonni munaashidoonni babbeekamoon keenya Sheekh Abdoosh, Ustaaz Anas, Sheekh Mikaa'il har'a asitti mana kiyyatti afeerraa nuti gooneef fudhatanii nu wajjin iiduudhaatu adda taasisa. Anilleen gammachuu guddaadha natti uumee jira galatooma. Barri kun bara xiqqasho caamsaa wajjinis wal qabatee rabbillee roobaas nuuf haa roobsu. Amma eegalame fakkaataa walitti nuuf haa dhaabu. Diinagdee addunyaa karaafamaa jiru kanaa wajjiniin irrina guddaadhaatu argama harka qalleeyyiidhaa wajjiniin akka iidaniin dhaamsa dabarsaaf. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال أبليان إسلاما كان دها كان بها كان بيه كيسا كان على أمة إسلاما ورا هاني شهادة ولتنه هندان بقى ربي سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أرجما إساتين تلما إساتين قياك آلي كنام بقى ربي سنجاي ورا عيد نجايا عيد جمتشودا عيد نسري ربي نوها قلن جا kanatti aansuudhaan obboleessa keenya Haaji Abdii Muummeedha affeerraa bareedduu tana nuu gootee bifa tanaan ciida mana keetti godhuudhaaf gammannee jirra. Walitti dhufa keenya kaarraa ka gara hundarraa wal affeeramnee asitti walitti dhufne kana kan rabbi biratti sawaaba qabu kan guyyaa qiyaamallee wajji teenyu rabbi nu haa taa'isu. Atillee amata hedduu amata dacha dachaan gartee warra akkanatti hiriyoota kee wajjin ciida godhu rabbi si haa taa'isu. Ani arra hedduun gammadee hiriyoonni kiyyaa qaqqaaliin obboleeyyan kiyyaa warri an agaree isaaniitiif hawwu akkasumas ustaada keenya Sheekh Jamaal Haajii afeerraa jabduu tana isii wajjin nu godhee afeeruudhaaf hedduun itti gammada. Ciid mubaarak warra amata hedduu irra deddeebi'ee ciida godhu rabbi nu haa godhu baga gammaddan baga gammanne. Akkuma isaanuu dhaaman guyyaan har'aa guyyaa miskiinaa wajjin qooda fudhatan guyyaa mana namni keessaa gartee godaane ijoollee yataamaa ta'a abbaa hin qabne nama gartee rakkataa quba qabaatanii haala saniin akka gartee iida teenya dabarsinuu dhaamsa dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kanneen as jirtanii kanneen biyya biraa biyya keessaa fi alattis teessanii sagantaa TV Hamilton karaa foddaa TVtiin daawwachaa jirtan. Assalaamu alaikum warahmatullahi isiniin jechaa isinis عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkana gaa kunoo daawwattoota keenya arkaa jirtaniimi maaliif haasawa dheeraa dhayyoon fi seenne dafee isin hin ge'u jenneeti. Silaarraan tana namoonni as keessa wali qabanne kun namoota qaqqaalii kopha kophaadhatti goonu. Haa ta'u akkasumaanuu maashaallah wajjiniin bakka takka dhufanii waliin iduunis obbolummaa islaamaa san waliin garsiisu dhiyoo tana mee wallaahi namni zabana tokko wal beekuun qacello gaariidha. Namni tokko na bira ta'a. Hogguunii fi feesbuuka irra namni tokko dubbate maaliif waan san akkas ta'a jee hogguunii fi itti dawwale nama halaala jiru. Waan san irra sila akkas taate hogguunii fi jee guyyaa kaan islaaleetuma guyyaa kaan islaalee se isin sheekkan hundi waluma beektanii jee namni san. Laallaa wanni nin jeef se isin hundi waluma beektanii jee. Illaanuu ahaa se illaa een jeenanis hamma wal bira jiru ka wal wallaale malee kasii bar gariin as taa'ee wal wallaale wal hin beeku akkana jechuun walii hinaafuu takka faadhaa jira firqaa adda addaa faadhaa jira asuma taa'ee wal jibbee harkaa walii kan hin feene faadhaa jira beeki kun ammoo bahaa fi dhiyaa addaa jiraatee qalbiin ka addaa jirtu jira. Amma kan akkanatti guuni filaale hawaasni keenya irra guddaan hawaasni bal'aan kun qalbiin isaa bal'atteetuma alhamdulillah jee gammada. Gariin kan gubatus hin dhabamu beeki. Maaliif gubata? Kan gubatus hin dhabamu. Maaliif kan gubatus gaa wanni inni gubatu namoonni har'aas jiru kun waan isaa jalaa gubu fa'a. Baaxila inni deemuun, badii inni deemuun, diigmaya inni deemuun, waan inni deemuun ka jalaa gubu fa'aadhaatiitu har'aas asbaanna asbaanii. Arraas asbaanna asbaanii ka jedhu nuti kennuun ka akkas jee gubatu ka gammadu bagumattiin isin geewwannaan. Akkasi gaa arraan tana dura. Jalqaba irratti kanuma mirga kiyya taa'uun jalqabaa obboleessa kiyya Ustaaz Anasiinin jalqabaa. Akkaanii fi isinis beeytanitti anis beekutti namni kun waan ajaa'iba sitti ta'u nama qaari'ee quraanaa. Gaaf tokko sagantaa irratti Abdurrahmaan Sudeysiin dhufe biyya Afrikaa tana bakki taate homoo jigguunii fi ilaale. Hoggaanii fi dhufe quraana quraanumaan bane namuu waan isaati. Gaafa Abdurrahmaan Sudeysiisan hoggaanii fi dhufe isaa dhufa yennaan namni hundinuu quraana isaa quraana isaa. Maal jechuu deemta sana? Maal irraa dira kanaa osoo hin taane karaa qaxxaamuraa. Ni beeka namuutu. Meegaa. Bar dubbii dubbii fidaa. Dubbii. Sheekh Abdurrahman Sudeesii quraana isaa jedhanii malee. Munashidoota keenya nuti nashiidaa isaanii jenna. Akkana. Isin jechuu baattanis warri foddaa tana duubaan taa'ee har'a iide ji'ee laata hamiltanuu har'a maalirra geessite ka jechuudha jiru jira bara. Ka yuutuubaan laalu ka waan adda addaatiin laalu hedduu jiraami sanis jechuudha jira. Mee obboleessi keenya Anas Muhammad gabaabinumaan seenaa gabaabduu eessa dhalatanii fi akkasuma ammaas eessa baratanii fi hangas booda qaxxaamurumaan akkamitti karaa aartii islaamaa tana ka nuu as dhufanii jechuudhaan isaa wajjiniin turtii gaarii. Sheekh Abdoosh Aliyyiitu mirga kiyya jira. Maaliif jennaan kabbir kabbiriin numa jirti. Osuma mirgi kiyyaa sa'a waliin guudhanillee namni hajuu kaa dabarseetiin firraa beeka. Kanarra guddaati kan nu deema waan jiru isaa beeka egaa. Tasaa gurraacha boodatti aansina ammoo eessa dhalattee eessa guddattee eessaan garana dhuftee. Akkana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namni areeda qabaateef illee guddaan jedhamu, areeda dhabeef illee xiqqaan jedhamu mattaa'uu qallabbas. Kun beekuu qabaa, beekamuu qabaa. Kanaafuu insha Allahu ta'ala ummata keenya kan islaamaa kuni gaarraa sagantaa tana waan akkanaa tana haasa'uuf maal jedhuun guyyaan guyyaa gammachuu waan ta'eef. Ani bakkiin itti dhaladhe Harargee Lixaatii. Harargee Lixaatii. Aanaa Doobbaatii. Yoo feetan ganda Aammaxalii Xaseettiin dhaladhe. Ganda Aammaxalii Xaseetti dhaloonni kiisha. Ganda Aammaxalii Xaseeti. Dalagaan tiyya qotee bulaadha. Hakaffataadha. Takkaa ka warra soddaa hakaafte. Hakaafete warra soddaa. Dimishaas geesse. Waan qabu dimishni geesse warra soddaa gargaaruun waan qabu kitaabatti fiduu feetee gabaroo kitaaban beeku yoo Ani homaa qabaaf hin jenne akaafii oruma dandeessaa jechuurraa hin jenne. Akaafii maa gadoon garagalee akaafa. Waan akaafiiti waan taami. Gadoon garagalee akaafa. Eenyummaan na wajjin akaafu feetees. Na wajjin akaafu. Uummanni gata akaafaami. An gadoo garagaleetiin ol akaafu. Sila afaaniin himuudhaaf naafeeti wal cinaa nu kaayanii irra wallaalla. Akkasis jechuudha. Nama jongolloon jala wajji wal qixaatee waa xiqqoo irraa ol jiru gaanuma beekatan isinuu. Kanaafuu insha Allahu ta'ala bakki dhaloota kiyyaa achi isinitti meetiin jira wajjin tiyya gabareedha. Nashiidaa fi maarri jajja'a kan jettan yoo taate nashiidaa nama baasee na kennee jira saniin jee waan namni jee. Amma asumaaniin walaloo Sheekh Mikaa'el Hussein rabbi jazaa isaa kafalu na gargaaree na barreessee naa kenne isinii ja'a. Rabbi sitti hirkannaa eesuma jabaanii duntuytu balaanii takka si biraanii. Rabbi sitti hirkannaa eesuma jabaanii duntuytu balaanii takka si biraanii. Bareedduu dhagaa obboleessi keenyaa Sheekh Abdoosh Aliyyiidha. Hawaasnis nu wajjiniin manuma kana keessa hin jirre malee namuu bakka jirutti abbaa moobaayilii irraa nu laalu jiru, abbaa taa'ee nu laaluudha jiru, daawwachaa jiran. Mee sheekh keenya dura wahuma ja'an tana namni waan takka ta dhaggeeffachaa ture qaba. Amma fakkeenyaaf tiyyaan isin hima. Dura nam lamaan dhaggeeffadhan hedduu. Sheekh Abdulkariim Usmaan Alishootii fi Ahmad Diyaawulaqiin dhaggeeffadha hedduu. Diyaawulaqii kana kaasetaa karaa lachuu haffaseetiin soommana keessa ani ummataaf ummanni gaafa dhagaa raadiyoodhaa san kaa waan jedha jedhanii raadiyoo nurraa dhumaati waan Jamaalaa jiituu jiruun jedhanii anummaan jaaf. Halee munkarii maanta tul jalaali buutee nun godhin zaliili yaa hirkoo haqaa rahmataan nu laali. حليم كريم أنت ذو الجلال إيمان نبوتين قدن زليلي يا إركو كرمة نلالي وهابي جئ خندي سليسو عزام ربي إسهاب بيسو يا إركو كرمة نلالي وهابي ندي سنبيتي إرادكنا برنور ربيتي يا إركو كرمة نلالي جذبا خبيرات دين إسلام بلسي حزبي ولا لا دين الراون كيسي يا إركو كرم جذبا جچون توچو توريدا يوجي ماركته سجسي burreedha yaa irkoo akka ejjisee burree bineensa fakkaatti gudureeffattee nyaatumaaf yaati yaa irkoo akka abaa jir jettee sheekh Hussein jetteeti barkoof dirattee nyaatumaaf yaati yaa irkoo akka rammataan gubbaadhaan namaa keessi qarqarroodha jeeqa akka waan namaa baaftee afkarroodha gubbaadhaan namaa keessi qarqarroodha. Eenyu baana? Jazba baana? Sawanni tun yeroo sanitti ilaal zabana dhufu qul munaafiqiinaati. Ulee tokko dhufu qul munaafiqiin garte. Maal amma nama arrabsitanii jaamisa ifu waan juuf wallaale. Saati yoo. Yaa gowwaa akka loonii khayyaanne mataanii ooyiruu warra dargaa haqaa fi mirqaanii. Yaa gowwaa akka loonii. Waan san lakki galannaa mirqaanii. San hin baanu. Waan san ni dagatteen si'a haa ta'u maarreen tana maal haaleen maarree jaajanii itti dhiisumaatii miti. Amma waan san osoo hin dhaggeeffadhuutiin ifumaaf karaa waan hin jajja'uu sanas dhufe. Sheekh Abdul Kariim maal jenna? Sheekh Abdul Kariim hoggaanii fi warra waan kanarratti soofiyyaa irratti guunee fi baasu. Ta irra hedduu dasna jette taniin uummata irratti illee dubbachaa oolu ta waa'ee mooluudaa. Anilleen isin jalaa hin bareessan dhageeffanne. Akkasiimi ormi maqara ormi maqaa suufiyyoota himatan ol koranii tulluu gubbaa qubatan. Hadraajanii galma guddaa jaarratan isaaniif mala nyaataa dhawatan samee kamiin shafaa nabii harkatan. Yaa Oromoo isin firraan agartan sangaa gaarii isin duraa qalatan. Gogaa sangaatirraa dibbee tolfatan hoggaa isaan dibbee isaanii dhawatan shayxaanaa fi jinnin jalaa dubbatan khalqii rabbii saniin sodaachifatan isaan mala nyaataa dhawatan samee kamiin shafaa nabii harkatan jeeti. Isaanii fi mala nyaataa dhawatan. Rasuula moylida goonaa fi ja'an waan asaabaan rasuulaatu lakkisan Abuubakru Siddiiqii fi Umar faan warri dhugaa nabii rabbii jaalatan silaa bidaa ta'uu baattee dalagan haa qabannu kara isaan qabatan isaanii fi mala nyaataa dhawatan samee kamiin shafaa nabii harkatan intala teessan gabritti godhatan tana haadhaan bishaan waraabsifatan kani haadha abbaan biraa rakkatan shayxaanaa fi jinniidhaan boojihatan isaanii fi mala nyaataa dhawatan samee kamiin shafaa nabii harkatan osoo akkasitti osoonii fi tanuma dhaggeeffadhu anummaan ofirraa waan takka takkatti eegalee hin baana beeka. Akkasi gaatanii itti eegale guyyaa biraa hanaa taatu. Amma maayikiin harkaa qaba gaazexeessaa ta'eetiin jira. Osoo nutti as hin deebine irra buusimee ta'eetiin. Waa'ee khawaarijaa irratti waan baaftan. Khawaarijaa jaanum dasaani mee dhagayaa jallina isaanii osoo jiruu jee nabiyyiini silaan dhaqqabee ani ni lolaani warra kufrii jee aliyyiini mu'aawiyaa fi amrim nuwaasiini gaafa walloolte saabaan nabiiti jamma aliyyii ka mu'aawiyaatti kuufaarraa yaatee haruura galteeti bifa shiftummaatiin nama gatteeti tan akka namtuu ajjeesuu isiiti Abdallaa Qabbaab ibnu Arattiiti jaartii isaatillee ka garaan guutuuti osoo yattuuni rabbuma sodaadha garaa hin qabaa zulmirraa fagaadha baqeessanii irraa darban ilmoodha rahmatan qabu ummanni hamoodha osuma teessuu jabaatte jammaani aliyyillee ajjeefte balaani guyyaa 17 baatii ramadaani sanaa 40 hijiraani. Isaa masjiida seene hulaani salaanni geeyse kaayachaani. Ibnu Muljamiitu isa ajjeese kufri je'ee karabbi ajeeyse. Isuma sanuu sawahi dhageeyse Hassan Aliyyi akkatti gaggeeyse. Harkaa miila isaarraa cireen moleeyse masbaara owwaan agartuu isaa beeyse. Rabbi haa toluuf Hassan Aliyyeeti hajazaa galcheef adawwii rabbiiti. Tana fakkaatti gaarii. Akkasii gaa fakkaatonni kanaa hedduudha. Namni waa hedduu liqimsee taa'u ni jira. Waa'ee aruuzaa irrattis bir waan ajaa'ibaa. Taaruuzaan galfachuu jirru eenyu baasisa? Akkasii gaa taaruuzaatis gursumi baafne gaafan Shee Muusaa bira jirru galgaluma tokkotti hin baase waan san. Yaa jammaa dhiiraa damma qaata sana. Rabbi dura bakka sadii irratti hin baase. Bakki sadiin san takka osoonii fi intala asin manaan baafne. Hogguu warra hogguu as jiran. Hoggaanii fi Rabbii guddaa fil islaaminna Rabbii guddaa fil islaaminna aadaa bira maalitti goona aadaa bira maalitti goona. Islaaminnaadhaan oollee bullaa islaaminnaadhaan oollee bullaa. ودستورنا كتاب الله ودستورنا كتاب منو قمد يا أختي منو قمد يا أختي خاجان تتاتي شريعتي خاجان تتاتي شريعتي جي أنا سنبازي شيخ عبد اللطيف ولا قري Sheekh Mikael Osmaan waan dhaga'u qabar ta dubartootaatiif ta'a. Ta dubartootaatiif ta'a hogguu baasan ka akka dubartootaaf gooteetu maqa. Jechuun haruu bara akka waan hin jettu kennu. Isaan laaleetiin ka hellee isaan jallaaleetiin baase malee. Akkas Sheekh Abdulatiif namni waan san Sheekh Abdulatiif kitaaba Alwajiz fi fiqh sunna wal kitaab al-aziz jedhu kana fuudheeti. Dhaamsa intalti intala dhaamte san agarsiise mee waan kana nu walaleessinaan jee. Hogguun ibn naan jee asumaa fi gursum jidduu ammaa makiinaa keessa taa'utti hin baase tan. Achirraa baasee dhufee waraabee achi booda bakka iyyuu wal geesse hedduu gammachuu guddoodhaan na dhagayama. Takka tan ammaa asii fuudhan tana. Tan hoggaanii fi asiin achi deemanii jechuudha. Tan hoggaanii fi. Ateenaa kuma tokko. Ateenaa kumiin hogguunii fichi dhaqanii san. Hoggaanii fi san achi dhaqanii. Intala karaan oofanii fi warra gurbaatii fi gurbaa dhaamanii sadda. Ta warra hogguunii fi qe'ee warra gurbaa sunitti taphatan. Tun ta qe'ee warra intalaatitti hoggaanii fi. Ta musliimaa mana keessanii baatemma. Kan itti deemtus bar mana namaa mana kee ta'uun garuu ganumaa. Eenyuuf galchu jira nuti amma? Kabira deemtus alagaadha. Jaalaltiis akka abbaadha. Atis ta'eef gaame akkaadha. Harkumaaf teessaa jiruuf yaada. Hogganni kofluun booyini. Hogganni booyuun koflini. Fuula kee gogaa garan galchini. Hoggabbaa manaa wajjin teessanii. Jettee dhimma tun. Intala gorsiti. Intala gorsiti. Hoggaanii fichi geessan booda waliigaa yaa warra gurbaa dhageessa nama keenya nu jabeessa kabajaa waliin ol baasaa hin bageessinaa dhiyeessa jettee gaa wulii. Samaaltu tana hunda barreessise. Nama rifachiifti walaa. Eenyu silaa? Har'a dhageenye. Haya. Ajaa'ibaan beeku qabda. Arraba dhageessanis. Tifan ayyootumaa jedhu dhageenye. Ayyoota teetiin baase akkamiin godha gaa? Akka dhiiraatitti hin baasare. Eegaa isaaniif hin baase gaa. Haya. Namni tokko kiri naan jee gaafan dhalaa qabsiisu. Yaa Jamaal keenya weeddisin kadhaa jee. Obboleessa keenya Hamzaa keenya. Qabadhu ol deebadhu. Waan kana bifa helleetiin hoggaa gartee intala karra baasan ka uummanni keenya jiru hoggaa karaa geessan eega warra gurbaa galchan waan jaan hundee dubartoota akka bakka buutee qopheessite. Amma irri inni jiru waan kana bifa wanniitiin qopheessuudha. Amma uummanni keenya waan akkanaa dhabeessarraayi afaan hin beeyne fa'a. Garuu bakka iyyuu wal geesse beeka. Shari'a jee faaru jeeni afaan hin beeyne afaan hin beeyne dhageeffata. Waan isaan jedhan hin beeyne afaan Zikrii fa godha guyyaa aruuzaatii yoo fedhe. Waan akkas hin beeyne. Kanaafuu yaanni na quqquqnaan hin dubbachuu barbaade waan kun haa fooyya'u. Akkasi dubbiilleen teeti manguddoon gaafadhe gaafa aruuza keenyaa kana aruuza naannawa keenyatti guunee fi baasan. Gaafa Minilik gartee dhufee calee calanqoo booda uummata akkas godhe booda islaamummaa tana akkuma taphaa keessatti Oromoon if jidduutti hambiftee jiran. Hoggaanee fi aruuza galchu sayyidii jamaal alwaraa yaa jamaal alwaraa Muhammad Jamaal alwaraa Shafii alwaraa jechaa biyya teenya gaafa duraa galchan. Akka isaan hin rasuula faarsaati sayyidii jamaal alwaraa hoggu jan yaa jamaal alwaraa jedhun Muhammad Jamaal alwaraa Shafii alwaraa jechaati. Akka taakkiyyee laamiyyee san kaa taakkiyyeen sanuu bar rabbii tokkicha laamiyyeen eega rabbiiti lammaffaa Muhammad janii jiraami tapha keessa godhanii akkasi godhan sanirra dhaabbadheetiin waan kana akkuma gartee dubartiin hogguunii fi wayitiiftu sagalee isaan jedhan san laalee sagalee isaanii sanirratti baasee isaanii kannee dura shamarran gursumi warri waan kana narraa fuudhe achi booda gaa eegaan anis kaaseexaa baasee booda namootu barreessanii darasaan hundi wal barsiisaa jirti amma wanni nin jechuudha deemu. Yaada beeyte obboleessi keenya Sheekh maaltu si quuqe? Maaltu si quuqe? Maal dhaggeeffachaa turte? Maaltu hedduu si dhaggeeffame? Eegaa akkamirratti qalama dura as fudhatte? Maal dura baafte? Ani walaloo hoggaan baasu walaloo dilasiimii kumarree hojeessanii. Garuu ammoo waan jajja'an tanaan fedha. Hayyee. Waan jajja'an tanaan fedha waan namni baase tanaa fi maal tanuma taatee waa ta'u. Hedduu das hundi das nan jettu ta das nama garii ta das na jettu jira sa jechuun fedha hoggaan jedhu akka namii fi baasetiin fakkaadha. Yaa jimaa ka rabbiin urgeesse barbaaddata kutee hoggaa subihiin geesse barbaaddatee dhufee hoggaa zuhriin geesse. Jaartiin hojjaa fidde ooyiruu teessee intala eessaa dhufte jetteen ka rabbi bobeesse. Intala naajiin ka rabbi bobeesse mucuma fudhattee dheefa dhukkee keeyse waajjira dheytee ajaa lafa keeyse. Salaata subihiitii jimaadhaa deemuunsaa hoggaa zuhuriin gahee dhufa guyyaa keeysa. Doobbaa manaa iyyaa akka gaala isaa hiikee ooyiruu geessee shikaalaan qixxeessa. Qoonqoo duran kaayuu eega garaa baasaa yoom gabbate qarshii kuma baasa. Akkasi gaa tanarraa akkasitti jechaa akkas jechaa as dhufe. Asumaan gaa osoo jennu dhufte gaa wanni warra keessanii sanii beektaa? Eega. Achumaan gaa wanni warra keessanii san dhufte. Dhufnaan gaa. Maal gaafatta gaa dubbiin akka ati garte san taate. Achumaan gaa as eeyni alhamdulillah. Alhamdulillah. Galasaati. Mee asirratti dubbiin yaada bareedaadha. Gaafa waan tanatti dura seentan gaa hedduu gaafa dura gaafa tan amma himtan tuni ta osoo waliin bayiniiti beekitan lafatti leenjiyaa jirtanii. Mee gama nashiidaa keessattuu amantii irratti xiyyeeffattee hogguun fi gootu waan takkaan nama dhibaa beeki. Akkumaan fakkeenyaaf reefu ta'u hawaarijaa hogguun fi jiru jiruma hawaarijaa kanaan na aarseetiin akkuma isaan nama godhu jiran irraa baasa. Ta aruuzaa tanaas laalee sultummaan aboo bakkattoon tunis haftee ji'ee baasa. Ta aqiidaatis akkasumatti tuunis akkasumatti namuutu mee dura gaafa dura karaa nashiidaa amantiidhaa as dhuftu maaltu si dhagayamee karaa toohidaati moo waan toohidarra jettee qabdaa waan siiraarraa dubbattee qabdaa waan hawaasaaf dhaamte qabdaa waan akkana akka tana tahuu qaba jettee tan goote achumaan atummaan ittiin waa'ansi gaggabaabsi. Sun gaafas ogguun gara waan kanatti as seene akkuma isin jettan. Osuma nuti akkuma soofiyyatti kan agganti teenye gaa maal jennee osnee kaafirraa galma keenyaa fi waan keenya sana osnee. Haya isin galma jirtan yeroo tana. Yeroo tana amma gaa nuti immoo warra galmaati warra galmaatti deeggarraa. Akkana. Warra galmaatti deeggarraa. Akka shabaabatti kophatti akka amma silaa qeeroo jedhan kanatti. Warra silaa bakka dhaaloo. Kophatti galma gaafa dardaraa fi dubrii wajji dhayinu qabna akkas kaa. Kana kaa. Dardaraa fi dubrii kaa amma kadhaan ta dardaraatiif ta duburaati. Ol koranii tolluu gubbaa qubatan hin jenne horee. Hogguunii fi hoggaanii fi manguddoon kadhattee roobni faan xiqqoomaarree jeewoo mata gurraa jedhaniiti. Lafa baadiyyaatti mata gurraa naa kadhattu jedhaniiti mata gurruma dilii tana. Mata gurraa tana kadhata rabbi isaaniif dhagaye jedhanii manguddoon teenyisan gaggaarii akka keessan gara waa nama jalan qoqqottu. Gaggaariidha. Ijoollee isiniis hin salaattu tun ijoollee maarree taatiin jettu. Mata gurraa tanaaf rabbi dhagaa diliin qabdu jedhaniiti. Dhayina gaagaa bakaan nuti. Dhayinee akkasi kaa nuti galmatti kadhachaa bullee niis galla jechuudha. Osoo gaddaafaan teessan tun hin dhufin. Akkasitti gaafa san osumachirraa gaa suura akkasi jirtuun dhufte ijoolleen nu harkaa facaafte darsa. Facaasu. Akkasii boo eewwa achumaan gaa. Hin jirtu jan. Hin jirtu jedhanii beekte achumaan gaafirraa kitaaba fudhannee waa takka takka laalle. Waan jirtu tana fudheenis xiqqooniin ka'e. Kitaaba akkana waa xiqqoo arba'iinaa fi kana kanatti qolan laaleetumaan. Achumaan kuteeniis achiin gaa ofirraa gaa waa babarreessuu eegalle kama sheenii jiru san ka gaafii sheekaatiin baana. Qabatte tooyida amma kara gabaabatti. Amma achiin gara tooyidaa qabanne gaa achumaan as seenne gaa Ifa amma. tooyidaa qabatte ifa shirkii keessa baatan. As baane amma as deebine gaaye. Wanni dardarri maarreen jiru maga dardarri mata gurraan galmaan jirtu. Hayyee. Mata gurraa galmaatii wali garagallee wali seenne achumaan gaa achiin akka beeytan sanitti ibiddi qabate. Hayyee. Achiin gaa amma maaltu furmaata maaltu aarara baasa hoggaa waan jimaa nama bee namuu waan aara baasu jira. Eegaa. Kaayyoo dhawee aara nama dhawee nama dhee aara ba. Eekas. Kaayyoo usee aara ba. Kun firraa ja'a. Kaan namuu akkatti aara bahu qabaa meere. Hayyee. Aboo aarri maali maaluma aboo dhiiroo maal maaliin ta'uu qaba goon jechi as qabee guun as qabu. Na gubdee beeytee gaa ta warra keenyaa tun. Haya. Ta amma shee ana reefu ja'u san. Eegaa beetti qabi. Yaa gowwa kaloonii khayyaadhe mataanii ooyiruu warra sheekaa deemaaf kaafi mirkaanii. Yaa gowwa kaloonii ilmaan warra sheekaa galan amirkaanii. Akkami kana jaajan gaa akka nu baana baana baana. Osoo dibaa guurtuu si jeeftee ba'anii taraa taaggandarraa waa guurta malaanii. Akkasi kaa achumaan dubbiin achiin guute. Osoo hashee jaarsoota jaansan gaa. Silaa si gowwaa. Silaa si gowwaa hashee jaarsu halkanii fi guyyaa khalibaana ta'aarsu. Mataa yoo haasiyaa deetaa ibboleessu karaan kun sin baasu. Achiin kaatee gaa dubbiin. Hayyoon hayyoon. Wayyaan eebbaa irree dhufte dubbiin deemteeti. Asit dhaabbatte assalaamu alaikum. Maashaallah amma deemu jirti ilaal. Kallattiin durumaanuu dura ganda keessatti waan firraa jejja'u jee achi booda waa'ee toohidaa irratti dura kan bahe achi booda warra toohidaas bara aqlumaan itti hime. Aqluma dura silaa ka dura tujjaarosii ta'a mataan isin yaaduu jettee himtanii achi booda egaa qabsoodhaaf finiinaa dhufe bir al insaanu ibnu bii'atihii jen namni ilma naannoo isaati jen. Yoon fi jaarraan ati keessa jirtu kun jaarraa gartee daldalaa ta'e daldaluma suni. Yoon qabsoo ta'e qabsoo sunis makamta. Arraan tana gaa qeeroodhaan makamte hanga miimoorii tantee namni liqimsu takkatti. Ni beekta gaafa namni tokko si bira dhufu ni beektaa mi? Nama tokkicha ni beektaa fedhe? As jiru mee? Akkasii gaafa dhokaatatti akkasitti bakka akkasitti ni beektaa mi? Gaafa dura wataree bar guyyaan dura as mul'attees ni beektaa mi? Akkasitti karaa gabaabaadhaatti wanni tun garaa si gubdee akkuma gartee gabroonfataan aqiidaadhaa garaa si gubetti gabroonfataan qaamaa akkamitti garaa si gube. Bir jedhe lamaan lachuu gabroonfataadha. Kun gabroonfataa aqiidaati. Kun gabroonfataa qaamaati sammuu maali gabroonfataa lafaa tanaati mire kun gabroonfataa amantiiti mire gabroonfataa amantii irra bobbaate gabroonfataa kaaniin akkam jette. Wayyaan eebbaa irree tan qabne si gaale. Gurguddatte ijoolleen humna teetii oli. Osoo sitti hin dhiine deemiif irraa galii. Yoo dhaqqabdee galii dhiitu karaa bulee. Humaan fiddu hagam feetellee ol utaalee. Yoo dhugaa sitti mawwanni fiddu maalee. Antana sitti mee du'uun halaalee. Haramaa ifaa jettee ni bara. Harama wegana annan sahulee. Dhiisaa isinii isaanii abbaaf dhalee. Ilmattee gugutate duule. Huuleedhaan ilmatteen jeerra fincilee. Isaa dubbaan ilmachaa turtan gaatii malee. Nan ilmattan jahan gaadiddiitatee lole. Tolee naman ja'uu yoo sossoba malee. Ganaa soba sanuu naman ja'uu tolee. Yoo ture turellee wanni namaa dhabee yaa Rabbi yaa Rabbi nasriin dhaqqabee. Maashaallah daawwattoota keenya gaa baarakallahu fiikum baga gammaddan. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Kanatti aansuudhaan gaa seenaan guyyaan irraa guyyaa seenaatii mi beeka. Dura hawaasaa fi hawaasaan hawaltaanu. Guyyaan irraa guyyaa seenaatii mi kopha kophattiin jira kana yoon fi rabbiin fadhe. Fidadhee irraa elmee akkasitti guututti abdoosh ka'annahu fi beeytika. Anas ka'annahu fi beytika. Miikaa'il ka'annahu fi beytika. Akka waan mana keessan jiranii godhuu ta'a inshaallah rabbiin fedhe. Rabbi si haa gargaaru. Akkas rabbi naa gargaaru. Illee rabbi nu haa baasu. Nuuf hangi amma irraa fudhannee achumaanuu itti ichi dheereeffattanii obboleessa keenya Anas Mahammad. Eessa dhalattanii ilma eenyuuti? Eessa barattanii gabaabinumaan jechuudha. Seenaa dheertuu duraanuu itti deebinenne akkami gamanaas dhuftan. Hayyee gaa ammas irra deebina assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jechaa gaafii sheekni keenya na gaafatanii turan sheebdoo shiifiin kanne irra siqee keessaa ba'ee jira amma gara kiyya deebisanii jiran. Hayyee. Bakki irraa kaanu maqaan kee eenyu eessa dhalattee eessa barattee eessaan garana dhufteedha. Hangasuma. Akkasii maqaa kiyya. Maqaa waan hin beeknaa ofii maqaa. Kan hin beekne jira. Abbaa. Si qofaan na beeka hayya. Anas Muhammadii bara maqaan koo Idris Abdullah kaakayyoon koo Abdullah kan bareentoo cilemooti burqaagoo inni ka dhaddachooti. Dhaddacho kan buroo buroo gobayyaa sirba abbaadhoo abbaadhoo abbaa biyya. Abbaadhoo kan alaa alaa qallooti qalloo kan bareentoo ilma Oromooti. Taphee tana kun obbo. Akkasii bakkiin itti dhaladhee baadiyyaa godina Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa magaalaa Laangee irraa achi siqee baadiyyaa Wacaalee bakka jaamtutti hin dhaladhe. Ichumattiin Quraana Aliifaa baradhee hanga Riyaadaa Sheekadiir irratti achi qaraanee eegas booda sheemaan tokko irratti tajriida jallifnee Shee Usmaan biratti dabarre. Caalmaan Shee Usmaan biraan ture Shee Usmaan dirree xayyaara amma jiran Shee Usmaan durrii. Maashaallah. Rabbi umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Isaan bira tafsiiraa fi tajriida waan gatafe irraa gaffinnee amata hanga tokko isaan bira turre jechumaan Shee Aliyyii Caatee biratti illee qaxroo fi taqriizaat waan akka daalaan kana lallaallee. Karaa daammotaa sanitti. Ichumaanuu tarabbiin dhufte. Maashaallah. Obboleessa du'aati moo obboleessa jiruu jedhanii mootummaa jedhanii. Tarrabbiiti kaatunis immoo. Tarabbiiti kaatunis sheekha. Tarabbii tan du'aa qofa beektaa. Guyyaa eeggate tunis. Mee akkam irratti as seentan? Akkam irratti aalama kana seentan? Aalama kana. Aalama shu'araa kana. Aalama shu'araa kana durmaanuu ijoollummattuu ni qabna turre. Gaafumaan laangee irraa darasummaan deeminu waan hin barreessa. Eegaan deemillee ni barreessa. Dura maal caqasta? Waan akkan caqasuu jaalattu. Waan ajaa'iba sitta walaloo ta'e taate reeffate san osoo raayyaan dhageen hin dhage wallaahi. Raayyumaa gaafni nan dhaga'u gaafaan waal Shee Usmaan bira deemu. Zabana Shee Usmaan waal jiru. Shee Amuu Watar biratti darasicha isaanii tokko irra qara'uu turre Shee Usmaan ichi wal beeyna. Isaaniitu waa hilitti qaraa'isu jira jechuu dhageenyaan ichi bira gaggodaanne. Gaafas darasoonni walaloo ta'e san dhageeffatan. Tami. Ta khawaarijaa tareeffatan san. Tareeffannee turre san. Isii san dhageeffachuu turre. Odumarii san dhageeffadhuutiin nama san irratti raayyallee 13ffaa kanaan dura dhage. Natti toleetiin ichumaan waa dhageeffachuu eegalee. Raadoonallee bitadheetiin kan waan darasaa kana khaliixaa keessa kaadhee kitaabaa fi isaa solmu cinattiin deemadhaa ni beeka. Akkana kunoo. Warra khaliifaa kanaan raadoona gurgura. Achii gaafas raadoonni bareedaan qarshii 100. Bitadheetiin hoggaan dirree xiyyaaraa tana dhufu. Sookkata suuqeen hin dhageeffadha gizeen joo aksiin irraa gubatte. Waan hin tolfadhuu nuun qabu warri qarshii 100 naa kana dhibbi raadoona dhumte hoggaan gaffide raadoonni gubate ichumaan ofirraa dhiise abrifadhe. Wallahi miskiinummaan tunni hamtuu rabbi dhabama isii haa godhu. Rabbi haa dhabamsiisu. Wallahi dhabama rabbi isii haa godhu. Akka malee gammadeetiin raadoona san bitachuudhaaf kaasita raayyaa kana hunda bitadheetiin gaddeebi'eetiin 4ffaa irraa 5ffaa 6ffaa akkasi bitadhee niin dhageeffadha jee amma anaa gaffidate. Wanti kumaan itti kaayan gubatte. Waan hin tolfadhuun hin qabu ichumaan qalbii cabee dhiise. Ati gaa oduma isaan dhadhageeffannu oduma isaan dhadhageeffannu Sheebdooshis maraatummaan ajaa'ibaa kakkee bidda tokko kun dhufe. Isaas dhadhageeffachuu eegallee sheeyni keenya gurraachi eenyu gaa maqaan Sheemikaal. Isaan illee ni dhufanii. Ichumaan odoon isaan kana dhadhageeffadhu. Akkana jechuun barra ati ijoollee jechuudha barra. Haya mee namuu nama jaalala. San jechuun gaa barni fuula keenyaaf isaa mi. Akkasitti odumaan isaan dhageeffadhu. Gaafa dura nimooriin tun hin babal'atin isin birallee dhufeera guyya tokko wadaa yoo na yaadattan nan beektan garuu Ani yaadadha. hin yaadattan. Yaa waa magaalee narraa agarte moo? Ee waa magaarii waan jettu kara kamiin waa waraaban jeen isin gaafadhe. Shee Jamaal lakkoofsa isaanii naa kennitanii isaan dubbisaati wajjin haasawaa jettanii addaan baane. Ni isin dubbifne daftara san gaafas isin biraan dhufeetiin isinii qaree isin garsiise waa'ee abaashtanaan Osumaan ooruu keessa taa'u darasaa duraan wajjin ganda jirru hunda abash dhufte yaaftee mire. Dubbiin isaanii aanaarraan aradda Mucaa gabbuute. gabarticha tokko na dhufe gaafa. Gabare kaayee kamataan filan mataa bar kamataan filanne kamataan ciranne kanaa deemaa bara. Yaawoo. Ammas mucaa qal'aa kanaa tokko Abdurrahman Hussein gaafa suuraa na kaase. Awwa silaan footoo. Suuraa sallaaleetiin koflee dhiyoo tana fitti hommati iyya taa'e. Aduu waa xiqqoon akka mana amatti. Laal mataa amatarraa gutakkaan jiradha. Bakka abaasha tiyatte sanitti iyya. Mataa gutakkaan jiradha amatarraa rifeensa. Maaliif jennaan. Soomana dhufte? Soomana duraa waa xiqqoo dhufe. Akkas, haa. Ooyiruu keessaan gala. Qabbanaafis naa dawaa miti. Rifeensa firraan jiru dheereessee dheeresseetiin mataan kun hangana nagee filadheetiin deema. Tabe. Ka mataa baakaa isin bira dhufe. Matumaan na jira malee qaamni nuun hin jiru bara jala. Bakka masjiidaatti moo karaa irratti? Karaa irratti isin bira dhufe. Hayyee. Achi mana hojii teenyee xiqqoo hojii haasoyne karaa isin gaafadhee xiqqoo gaamma anis gabaree uruu keessaan jira. Nooliin guyyaa sana isin biraan dhufee hoo eessaa kan argadhe rabbi haa beeku. Wanti gaa ol deemanii waa waraabuudhaaf wacii guddaa nama baasiftiin. Ana wacii minooliin guyyaa sana wadaa waa si gaafachuu dhufee nuu qabu. Namarraa hin fudhee dhufe. Akkasi gaafirraa wanti tun waa waan naan maltee miti. Haya jeetumaan firraa deebi'e. Akkasuma wajjin numaan deemadhaa na dhufti naman dhiiftu beeyte. Osumaan akaafuu na dhufti gattaa'eetiin barreessee akaafat deebi'e. Qalamaa fi dabtara niin deemadhaan. Ammas xiqqoo akaafeetiin hoggaa na dhufte barreessee ammas deebi'e. Yoo amma barreessuu baatte wanti si dhufte booda si jalaa qotti. Bar akka harree bojoonsa. Dirqama laala amma inni guyyaa jechaa oleetiin galgala kataba jaami. Isii san hin katabdu ta biraa katabda malee galgala. Ta hoggaas si dhufte sayyoo hoggaas katabde malee ni jijjiiramti yookaan. Sheemikaaloo hin kijibe. Sa salaata keessattuu nama dhufte. Salaata keessa amma sagaraa keessa nama dhufte wanni ajaa'iba. Akkasi. Rabbi rahmatan waa godhu. Beekaatiin dhiise sadi. Amma. Akkasi ishee jama. Akkasi osoo deemnu. Sa'a adii tokkoon qaba beeyte. Sa'a adii tokkoo fi dibicha tokkoon oofa harree gurraacha tokko wajjin. Ooyiruun loon oolan ooyiruu biraati naaf harricha ooyiruu biraa oolle. Lakki waa hunda dhiisan sheekos kaamee. Bara dubbii ajaa'ibaatiin siimuu deema. Sa'a gurraacha jennaan bara adala gurraacha jennaan inni amma sa'a gurraacha reefu sana yaadachiisu deema. Sa'a isaa yaadatee deema. Siiftee si qofaa beeki dubbiin. Waan hin deemuuf hin qaba daftaraan gaafa si garsiisan. Aduun osoon akaafuu beek namni akaafuu kun ni mirqaana galgala galgala. Keessaa wayitti maqribii dhiyaatan. Akkasi. Mirqaaneetiin akaafaa keessatti kutee na dukkanoyti. Loon ooyiruu biraa jiraami. Harricha hiikkadheetumaan loon sadi bineensi dhufe jee osumaan fiigu. Laal miika weelkaam kana kaa. Asirra kaadheetiin haada mancaa fi kiikii takka asirra kaadhee. Hayyee. Ayyaa bara amma duruun gaa. Beektaa miti tarabbii dhufte hoggaan jettu bara achi galuu qabdi. Eegaa. Osoon akkana deemuuni haaduma kanaa fi gonfa mancaa kan harkaa qabu kana malee miikaa if harkaa hin dhabe hoggaan bakka loonii dhaqu. Allah ilaha illallah. Subhanallah. Amma harricha asuma hidheetiin gad deebi'ee barbaadu barbaadu dukkana ammas duru dukkana dhabe gaa. Katabbii san dhabeetiin haareetti yaadachaa hanga tokko tanii waraabbadhe irra deebi'ee katabaa isii san as fide boodarra ta'a baashtuun gaa dubbiin ni jajjabaatte osuma akkasii Abbaa waa. raddaa akkasiin cokote gartee ilaaltee abbaa raddaatti baafta. Gaafas akkasi. Gaafas akkasi. Uumaan fedhan niin baasa. Sheekh Jamaal narra baasi hojii sirrumatti niin baasa gaafas. Akkasi. Gojeessa deemu gortees. Niin baasa niin Gara si baasa. gubaa miree. Akkasitti waa'ee. Gisee isaan dubbatu. Dhiibbaa aabaashtun dhiibbaa nu gootee miti. Darasaas yaaftee fitte. Akkas. Nullee waliin nu qabanii waan aabaash malee wanni wahabiyyaan ooftu wanti tun tooyida tooyida wanni jedhan jirtu jedhaniifi. Dirqama egaa ammoo wareegama kafaluu qabna innee karaa barbaaddachaatuma waa barreessinee waan barreessine bakkaan itti barbaada dheeynee waraabne. Abdurrahmaan Hussein Rabbi qacarraan naayireetiin isa bira waraabee ichumaan deddeebi'ee ammaas waraabee sunnarraa baanaan annarraa hiikkatte duraa yeedaloo na dhiba xiqqoo. Walaloo numaan barreessa. Eegaan san waraabe booda oggumaan san waraabee galee ammaas yeedaloon naa dhufti. Ammaa sanumaaf dhufti ammaa sanumaaf dhufti amma dhiyoo xiqqoo natti akka tokko tattaate malee. Gaafas akkuma ajaa'ibaatti wal jala oofaa ture. Ammaas dhiibbaan jirtullee si dhiibti beekte. Akkas. Mee tan gaafa dura waraabdan sun waan irraa yaadattan. الله يا الله يا ربي يا باري استويت على الأرش يا جباري نجنا من فتنة عبد الله نجنا من فتنة عبد الله هرري قافز قاتنا دابة بيتا Akkas akkas. ربي درشي هرجي Sodaan hin jirtu. يا ربي قلت هجر ببارشي أدو إسلاما نرى فجاسي ددا بالدبوي قدي وجيسي سري دودتي قدي دبيسي فرقا جلو أكا فرقة لاباشي Farra nageenyaati uummanni rabbaashii warra diinkeetirraa nama bitu qarshii diinkeenyaatu jaalaa maallaqa abaashii dalagachuu beeynaa ammallee ni bashbashii diin rabbii qaaliidhaa hin seerra qishii tanaafuu kanninee hin fudhannu qarshii osoo niif ta'ellee biliyoon doolaarshii harkaasiituun feenuu ufuuf ishiishii harkatti kanninee jechuu dhiisiishii baatilan hayyamtu barshanyiin najjaashii goota keenyan beeytuu bilaalul habashii katooyidaaf jecha qixaaxe rabbaashii hanga dirmatuu fi rabbiin gubbaarshii karaan keenya karaa bilaalul habashii nu hin feenu karaa abdallaa habashii maqaa habashaallee balleeyse bilaashii diin keenyaas xureessuuf ergamte abaashii rabbi gubbaarshii tiiga buusan jarrii najjinaa min fitnaa abdallaa najjinaa min fitnaa abdallaa akkas jenne gaafa. Maashaallah. Akkasii gaasanitti aansuudhaan. Amma gaa maashaallah maashaallah, yeroo san keessa duula gaa akkuma gartee eenyu Abdurrahmaan Dimishqiyyaa jedhii kitaaba mujallada 2 Habaash irra kaa'e kun ammas rabbii jabaa Habaash qacam hasham qarxam jee, maashaallah, namni hundinuu akkasii duula warra bara kanaa keessatti akka Khaalid faan Hamzaan faan duula mushrikaa gartee Qureeshiidhatti duuluu keessa seenaa galmeessitanii rabbi isinirraa jaalatu. Kanatti aansuudhaan duuba kanam dhuftan. Achumaan gaagana dhiibbaan beektaa Abaash qofaa miti, mootummaa duuba dhaabbatee gaafas isiillee dhiibu jira. Yoo walumaan rabbi buqqaase malee Abaash qofti nurraan buqqaatu waan jiru yaadne isa lachuutti waliin duuluu eegallee jiru. Akkasitti isaan lachuu buqqaasuuf tokkummaa nu barbaachisa. Nama waliif galee waliin alaa gala, nuti walleessinaa wallaalee mala. Har tokko nu yaasime nu godhin faalla, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Achiin deemne jidduu miidhaa darasaa namnummaan bareedaan beekumsa bareedaa qabu ilaalcha hamaa isaanii qabaachuu gaafa garru. Abbaa fedhe caalan barattoonni diinii. Darasaan tun qalbii cabtee akka barnoota keessaas hin deebine. Akkasi. Kabajaan malanii kabajaa ikhwaanii, hin tuffatamina isaan tuffattanii, abbaa fedhe caalan barattoonni diinii. Allahumma ansurnaa ala alkaafiriina, akka keenya laaltee meeqan nuun qabini. Nasrii diin dheebonnee dheebuun nuun galchini, osoo lubbuun jirru nu nassari osoo lubbuun jirru nu nassari diini. Yaa Rabbi yaa gaarii mootii zalaalamaa, si malee mootummaan kamuun ishaarama. Nuun jibbi jibbine nuti gadaantummaa, gahee ol nu gobi nuti sakkana. Yaa walaa wallahi gaafa sayyaa mucaa. Hawaasha Mikael kan isaa miskiina jaartii hin qabne. Ka osoo qabuu irraa fudhatanii ilma. Miskin. Wallahi. Miskin wallahi jettee. Amma siyaa seenaa jabduu hojii qabna wallahi. Ah, amma akkasii waan tana gaafaan barreessuchitti dhufee du'aa naa godhi jee, haramaa tanatti eenyee hojii du'aa goone. Yaa rabbiin isaaf ijoollee illee walitti deebisee, gaafas ijoollee fi jaartiinis gargar facaasanii kophaa deeman beeku. Isaan dhufee du'aa godhi. Na bira dhufe wallahi, namni giseen du'aa naa godhaa jeen rabbi hajjii si haa geessu naan jedhanii hajjii amma tanaa kadhatan jee. An ammaafuu jaartiif ilmaan wal dhabe, hajjii naa kadhatanii maali jee. Waa amma kanatti waan inni kanaaf gaafas miskin. Ati irra hajjii jalaadhaa fi haajuma jiru tan akka duraan jee. Waan kana darafaa maal nutti himina? Du'aan xiyyeessan daftee taateef wallahi daftee taateef. Numa taate tanuma. Daftee qeebalamtee siin. Daftee qeebalamte. Hajjiin Achirratti hin kaashee Jamal isaa akkana mokkorame, sheeticha kana akka malee mokkorame, isaanii manarraa bahee daaga isaanii irraa bahee, ka qotatus qonna isaa dhaabee dheefa magaala galee, ka silaa daldalatus dukkaana cufee magaala galee, akkanumatti isaanii tattaa'u arkeetiin siyaa rabbi roona jibbite uumaa nama koruu dhabdeen jeen. Ana ammoo oggaa namuu natti hin kaane beeyte. Na kaafadhu kaa ganaa si diddii jee. Hayyee. Yaa baleessa gaa akka feenu nuu ta'e ballichaas mataadha hin jenne reemmas. Mee akkam jetteen? Akka feenu nuu tahii ballichaas mataa dhahii, akkuma ammaan dura waan barbaannu nuu tahii. Amma dura kaa jaarsa kaan tokko teemi. Akkas. Kanaas mataadha hin jenne re. Arruma si nyaate naan jecha saabni kiyya tokko akka malee wajjin jiru. Ka dur bar si booda jirra waan feete haasa ijoo. Arruma si nyaate jira. Yaa meerre deebisi ballichee teessa manaan jee bara. Baleessa eegaa guyyaa san manaa baane egaa manatti hin deebinanis. Hayyee. Amma gaa harreen duute waraabeen sodaattu gajansanii. Tanaaf nu kaanaan gaddeebi'eetiin ka gumaan ijoollee teenyaa ni baatettu sanis waraabe. Hayyee. Boodarra xiqqoo akka nama wajjinis waliin babbara kanumaan dirgaa tana dheeysee jiruun. Gaafas beektaa namni wallaaluun hedduu nu sattarte. Akkas. Nama wajji waliin beeknu social media irratti akka irraatti hin baane. Arra beeku wanni cal nu godhee cancala nu kaa'e bakka deemu namni hundi ni beeka gaarii fi hamaalleen. Akkasi. Akka gaafasii osoo arra gaafni sun silaa irra taate bakka itti baanu hin qabnu hin baanu. Dhuga dhuga. Akkasitti nama wajji wal babbaruulleen gaafas hedduu rakkoodha. Bara abaluun harke jee namni keenya siima. Akkasi. Firraa asin namaa wal bartanii akkana akkana rakkoo mudachuurra jammaata keenya kana wajjis dubbannee namoota hedduu wajjis haasofnee firraa maqaa jijjiirradhee tun baasaa baafadhee kutee gaafas. Hayyee. Eegaan ichi kuteen gaadaranuu hedduu waa baasaa ture. Ati alhamdulillah waa hedduu keessa dabarree, biyyattis waa hedduu agarree, biyyaahis baanee gaara gaarree, alhamdulillah ammaa sit deebine. Finfinneetti wal agarraas nu jettaa bir gaafas. Finfinnee wal garraa tanan dhiisu beeyte. Saahiboota hedduun qaba. Maali online ennee halkan 15 5tti halkan tokko teenyee quraana kattabnee du'aa goona. Warri gaafas du'aa hojii goone kaan Australia, kaan Ameerikaa, kaan Kanaada jiran. Mee maal feetan jennee wal gaafanna. Anis ichi deemu, anis ichi deemu jenna, namuu du'aa inni gooneef. Atoo maal feetan naan jedhan, Oromummaan na deebisuun fedhaan jeen biyya Rabbiin bilisoomsee. Hayyee. Wallahi Iliyaas tokko faan yaa waslaa gaafas akkuma jette san jennee maal qabna naan jedhe. Achi as laallee hinaafu jirra. Biyyuma tanatti hin deebi'aa malee achi hin deemaa tokkollee irraa hin qabu. Akkas. Si galtee? Hayyee. Sanirraa yeroo hedduu wal garraa wal garraa nashiidaan ala baase hunda keessatti hin dhiifne asii wal garraa tana. Mee maal jetteen? Hayyee, dubbadhu dubbadhu jetti taan dubbadhus taan na dhufti, waa'ee keessan kaafnaan iyya daddu nyaataa fi dhugaati, jajjabeetoo yaa gayrooto naaf jiraadhaa nagayetti, handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinneedhatti. Handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinneedhatti. Handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinneedhatti. Akkasuma dhufnee egaa muyyaaleen baanee boolee wal garreen baane deebinee gubbaan gadda. Duraan lafarra kunneen samii gubbaan gad deebine, alhamdulillah. Ati akka hedduu garree namni jiru waa hedduu harkaa waa hedduu keessaas dabra. Jiraannee waa hedduu agarree keessa dabarree as ga'uun ni'imaa Rabbii irraa takkaan guddooti. Asiin nu ga'e gaa asichis bakka nu ga'uun isaaf beeka. Hundaafuu wanni addunyaa waa hedduudha, irra deebinee daawwattoota keenya kana miltan gubbaan nu daawwachaa jiraniin baga Rabbiin ciida waggaa 1443 ittiin isin gahe. Kanaa ichis warra amata hedduu wajji ciidu Rabbi nu haa godhu. Nulleen biyya namaa ciinnee garree ciiddi biyya namaa gammachuun qabdu biyya teessanitti deebisee Rabbiin ciida isin haa goosisu isiniin jenna, warra baranaa kabara hedduu.